Kennaa gaafa namni sii kennuu fedhu value kennaaf kennuu qabda turte malee qarshiif kennuu hin qabdu turte. Kanaafu. Deemuun hin danda'a? Deemuun hin danda'a? Maali? Maaf kukkuttee? Baay'inatti aarteetti taa'aa jirti mana. Yoya, ega gaffi namoota baay'ee kan ture maaliif viidiyoo chaalenjii dalagdu ture egaa viidiyoo chaalenjii kun har'a qabadhee isiniif dhiyaadheetu hin jira kanan chaalenjii gochuuf deemu obboleettii kooti jechuudha kanaan dura viidiyoo baay'ee wajjin hojjechaa turre almost waggaa tokko ol ta'eera jechuudha. Guyyaa dhaloota ishee sababeeffachuudhaan kanan chaalenjii kana ishee gochuuf murteessee. Kun qarshii 2000 kun immoo kennaan isheef qopheessee jirudha jechuudha. Yoo qarshii kana kan filattu ta'e kennaa kana ni dhabdi. Yoo qarshii kana kan hin filanne ta'e immoo kennaa kana ni argatte jechuudha. Kanaafuu kaameeraa koo iddoo inni taa'e. Actually kennaa kana keessa kennaan kun waan biraadha. Kennaa kana amma dhaqee fuchuuf hin jira. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii kana kan dhuftan yoo ta'e subscribe gochuun akkasin maatatanii sin gaafadhaa. Viidiyoo kana immoo like godhaa. Hiriirota keessaniif share godhaa. Amma keessaas bahu. Kun Yoya Times. Hika, surprise us. Kana fakkaata jechuudha. Dhugaan dandeessaa nuti garuu. Amma misitti barate garuu kana kaasuun? Kana kaasuun viidiyoo saadoo natti ciccimootti iddoo jiraamni waraabuuf hin taanetti paawuzii godheen warra hambise warraan paawuzii godhee hambise wajjiniin sa'aatii. Saatii ja'a hin taa'u. Saatii ja'a jechuun viidiyoo waraabaa sababa waraabaa deebi'ee viidiyoo waraabaa sababa kaasteef. Viidiyoon isaa walitti saatii shanii ol. Maaloo. Kana fakkaata jechuudha. Dhugaa baay'ee dandeessa. Hika Art Gallery. Moo gaalarii artiidha? Hika Art jechuun isin danda'ama. Dhugaa mucaa beestidha. Dhugaa gutuufaa kaaseera baay'isee namni hin beekne gutuu Galana. Nama dhiiste hin qabdu nama baay'ee kaasuu. Dhokannee mana teenya kunoo akkasiin miidiyaa nuyi ilaalu dhabne. Sinumti nuyi ilaala. Yooyyaa Zaayimsiin ilaaleera. Kana booda ilaaltu sinitti hin agarsiisu. Maaliif mana suuraa dhaquu? Waan akkasii. Namoonni. Kaasifachuu barbaadan liinkii isaa waan hundasaa diskiriipshinii jala isiniif kaa'a. Kontaaktii isaas yoo siriyeesliin barbaadu ta'e isaan naquun naquu dandeessu. Kan achi garuu diskiriipshinii isaa sooshaal miidiyaa hundasaa diskiriipshinii jala sii kaa'a yookaan immoo koomentii jalqabaarraas nan kaa'a. Tuma harki keessaan diduu tuma innis hin diduu deemtanii tokko jechuudha. Hiika dhugaa hiikaan baay'ee haala baay'ee ajaa'ibaa ta'een kan inni kana naaf hojjete dhugaa. Godheeraan hiikaadhaani. Mee isiniin kan filatti kanammoo qarshii filatti kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a isin immoo yaada keessan mee maaliif akka isheen filachuu dandeessu gas godhaati koomentii jalatti barreessa akka isheen kanan filanne abdii guddaan qaba sababni isaa kana ija ishee fuulduratti kukkutuudha kanan barbaadu kan isheen filattu immoo garuu kan waliin ilaallu kunoo siistariin dhufteet siistar sin hawwee maaliif amma kana baqatte garuu deebii laadhuuf mee si gaafachaa sababa turaniif jechuudha. Waan adiitteef. Ani hoo dinneeni garuu haaluma dhimaanni itti callistee dhugaa isaa dubbattaa'i. Soo? Xiqqoo. Biizii ta'een. Haa ta'u kanaaf har'a kunoo chaalenjii ajaa'ibaadha kanan qabadhee isheef dhiyaadhee as keessa waraqaatu jira. Kunimmoo maaltu si kolfisiise? Qarshii 2000 jechuudha. Nargama dheema yaada laayitii yoo itti waa jechuu baate kunuun laayiti. Kanaafuu as keessaa filattaa jechuudhaati. Yoo waraqaa kana isaa as keessa jiru filatte qarshii kana hin dhabda. Yoo kana filatte qarshii hin dhabda. Yoo qarshii filatte immoo kana dhabda. Jalqaba qarshii jettee turte. Qarshii kana warra hin dhaga'u qarshii jetteetti. Waa tokko jijjiiruu hin dandeessu. Laakki tasgabbaa'ee isin. Tasgabbaa'ee qarshii jetteetti qarshiin. Kan ishee jechuudha. Kun maalla kan ishee miti. Badeeraa qarshiin kun kan kee qabadhu qarshii kee. Mul'ate? Argoma.
ባሲ ዘስከይ ስጅሩ ማድንጎቱ ሰማ ገርቴ ካቴዳ ኢነርገቱ ጀቹዳ ማድንጎ ደምንከን ያደጅ ጅሩ እንደ አ ነራብቱ እንደዴ ሱኩ ከነድዋ ከኤጅራ ቻንሲ ከዳ ስለማልጎጭ ቀብረ ፍርተ ቤታ kenna gafa namni si kennu fedu value kenna af kennu qabda turte male qarshif kennu qabda turte kanafu yero tanit video kan bira walitri bina musit naga naftro man kukote baka amma kana fracho dandes o aski saka duti ቀርሺ ፍላቴ ማን ነው ከነከ ብረት ተከበከ ደምን እንደንዳ ደምን እንደንዳ ማሊ ማፍኩቴ ሉካዲስ ከስናቲ ታናን ማረክሳዳ ነከስናቲ ደኔ እግኔ ናቲቲ ባይነቲ አርቲቲ ታጅርቲ ማና ሜኦል ዋሜንሞ አራርፈቹ ያለ ሄይ ሰብስክራይብ ጎኔ ማነኪ ሰንፈ ሰብስክራይብ ጎዶን ኢሰበርባ ዱታናን የሮዲ ወጥ ማነ ሁን ደጌ ሰኔረናና ካናነች ገሩ ደፋቲ ሰብስክራይብ ጎዳ አርጋን ጀርምልኬ ሰማሪ አርጋ ማለ ማሲገሽ ከጂት ደብሶ ላሉ ባሱ ለቀሱ ተቴ ቶኮ ምላማ ሰዲ ሲኒሽኮ በሪድቲኮ ማልታ ከት ቀርሺ ፍላት ስጎዴ ቀርሺ ከነ ፍላዴ ፊ ወረቃ ዋንዴ ጉያደሎ ታኮ ሚተር ከና ፍንተር ማምን ያነከሲ የሮጀል ቀፍሲሩ ቪዲዮ ወራውም ነናን ጀቴ ቻሌንጅ ጀቴ ከናፍ ከነ ያዴ ትሬ ሚቤት ሮንተን ሆጀዱ ትጅራሬ እንደ ከነ ያዴ ኦኬ ያችረትስ እርገሲ ቀሽቻን ሞ ዩካኖ ፍረደር በርሱ ደንዴሳ ዩካኖ ሞ እንደውጫ ወቀ አከስ ያዴ ዋለ ማፍራ ከነ ጋር ፈዴ ቪዲዮ ከነ ጀዴ ዳውድ ቶቶ ዮያ ታይም ሲቲስ ከነ ኒሙ በርባዱ ዋለ ማፍራ ከነ ቪዲዮ ከነ ጀዴ እንሲ ተካ አልጉያ ሮዳስን ተካሲን ጀዴ እንበ ጋር ሃፒ ቢልቢሌሌ ጋር ዩኒቨርሲቲ ጁ ሃፒ ተካ ጀቴ ምዴ ተካሲን ጀዴ እንበ ጉ አላሶ ሲትመታ
torbila ma fayer gader bira kan jennati matu kanafu yoni guyadalo te shere da barse gode ergan sitti mat ina njechu dande si jedenna kanafe den isa asitti gode isa asitti mo torbito ko durse ne garan gode geruchi ba ni bara kala kono danani copy gode na bayzu kan kana copy gode na kanani sitti kenne achi nan kukute chura ugane sin fakkane tore fakkich yechun copy to san shakine garu yero video dan tagasiste limti TikTok irret energine wana ke si api way dan akashin gol okay api sitit e jel qabase sentre gafen el gumo lugane te fakkate tu okay kanafu wala ma godirani ni jel qaba challenge she godira garu bambaye she baliste sitit mon akamitin Kennaa fi Qarshii ol medal sitako do Kennaa taw san barimki natim ni challenge da kanate isama yo ani sani ni sgom sira kastan tole onto this diagram yo garu maf natim tu sira nati galato mi amarifu nama gudda taw nge etarga detem bekt ankan ken ram fatto gafga hinen ram patan kan kis garu akake mita ga kala fakkata ture sine baye gammaditi baye gammachi serani demo baye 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 jalladda bagana dalatte galata ga kuda sadde gute artisto ta kenya baye nan gafti nawalin video kan bra walitti debina sine ujini mo commenti godati yo sine kan kabade sine barbarute commenti goda ya dake sanna bi san sine yicho barbarade kan aji garu amma so gato kof ainje don def maybe si adun andanda chanali kan yero tanat video kan bra walti debina wai dala saarti wore debina yero tanat talagarra.